Gooftaa biraa nagaan hunduma keessaniif haa baay'atu. Viidiyoon kun akka isin bira ga'e nama 20 nama 30 sheer godhaa, riipoosti taasisaa, mana kana fooloo godhaa. Amma biiroo tajaajila ergama wangeelaa ergama guddicha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Maatewos boqonnaa 28 lakkoofsa 18 hanga 20 irratti dhaabee bu'uureffatee gadi dhaabame biiroo isaanii keessa jira. Apoostil Maammoo fa'aa bukkeen jira jechuudha. Tajaajilli ergama wangeelaa adaraa Waaqayyo ilmaan namootaa warra dukkana keessaa gara ifa dinqisiisaatti dhufanitti adaraa kenname. Adaraan kun adaraa salphaa miti. Egaa dhaqaa isa gooftaan jedherra kan gadi dhaabbate kun namni viidiyoon kun isin bira ga'ee dhaabbata kan jajjabeessaa irratti ambaasaaddara Kiristoos ta'anii warra hojii Waaqayyoo hojjechuu irratti bobba'anii jiran kana duukaa waldaan kiristaanaa dhaabachuu qabdi. Duukaa haa dhaabannu, haa jajjabeeffannu, haa gorfannu, wajjin haa hojjennu. Namni ergaa kana dhageessan hundi wal dhageessisa. Apoostil Maammoo kontaakti godhaa. Ayyaanni isiniif haa baay'atu. Nagaatti. Shaaloo.